Adeemsa guddinaa biyyi keenya itti jirtu isa waaraadhaa fi itti fufsiisuudhaa fi galii magaalotaa guddisuuf isa cinaatti immoo nageenya waaraa mirkaneessuun murteessaadha jedhan Ministeerri Muummichaa Dr. Abiy Ahmed. Terminaala haaraa buufata xiyyaaraa Dajjaazmaach Balaay Zallaqa magaalaa Bahar Daaritti har'a kan eebbisiisan Ministeerri Muummichaa Dr. Abiy Ahmed magaalaan Bahar Daar damee turizimii utubaa dinagdee biyyattii keessaa tokko ta'e akka milkeessituu fi hojiin misooma kooriidarii fi bu'uuraaleen misoomaa isheedhaaf hojjetaman murteessaa waan ta'eef hojii kana guutuudhaaf hojiin amma hojjetamaa jiru jajjabeessaadha jedhaniiru. Magaalaan Bahar Daar yeroo ammaa turizimii cinaatti damee industiriidhaafis bu'uura guddaa buusaa jiraachuun ishee hubatamaa jiras jechuudhaan. ከለውጥ በኋላ ከቱሪዝም ባሻገር ጅጅረማን ቦድ ቱሪዝሚን ገመት ደሜ ኢንዱስትሪቲ መጋላን ባህር ዳር ሁምነ ጉዳ ከን ቀብድ ዋን ታቴፍ ፓርኪን ኢንዱስትሪ መጋላ ከነት ይጃረሜ መጋሎት ኢትዮጵያ ኬስ ጅረኒን ሰረካ ደዱራ ጀቹን ሃለ ደንዳሙን ዳንዲን ኬሳ መጋሎት ዲዛይኒ ጋሪቲን ሆጀተመን ጅዱዳ መጋላን ባህር ዳር ኢዶላና ቀበት ቢየከኝ ቆፈቶ ሶንታ ናኖ አፍሪካ ከነት ርቅች ጉዲነ ሰዓትን ዶርጎማን ቀብኔ ከን ይጃረሜ መጋላ ባህር ዳር ይቴ በግዝፈቱ በጥራቱ ሊተካከለው የማይችል ድልድይ የተገነባው በባህር ዳር ከተማ ነው። hojiin misooma magaalaa hojjetames dinagdee ishee guddisuudhaaf gumaacha guddaa akka qabu ilaallee jirras jedhaniiru. አሁን ደግሞ የኮሪደር ስራው አመሞ hojiin misooma kooriidara namoonni keessa jiraatan akka agartanitti nutis har'a dinqisiifannaa guddaadhaan akka daawwanne agarreetti hedduu abdii qabeessa midhagina ishee mul'isuu kan danda'u namoota simattee keessummeessuuf jiddugala sochii qabeenyaa ta'uudhaaf haalli dandeessisu ባህር ዳሪtti jalqabamuusaa argineerra. የሚያስችል ሁናቴ በባህር ዳር መጀመሩን አይተናል. Hojii guddina dinagdee hojjetamaa jiru cinaatti hojiin damee hawaasummaadhaa hojjetamaa jiru abdachiisaa ta'uusaa kan agarsiisu. Kanaafis raawwiin rifoormii mana murtii waliigalaa naannoo Amaaraa har'a daawwadhee fakkeenyummaa guddaadhaan kan ka'uu danda'uudhas jedhaniiru Ministeerri Muummichaa Dr. Abiy Ahmed. ዛሬ ያየሁት በጣም ተስፋ የሰጠኝ ነገር ወንታኒ har'a arge abdii guddaa natti ture rifoormii mana murtii olaanaa naannoo Amaaraatti hojjetame. Pireezidaantiin mana murtii waliigalaa naannoo Amaaraa biiroo isaanii keessa ta'anii dhadhachawwan godinaalee fi magaalota hundatti gaggeeffaman komiiwwan dhiyaatan kallattiidhaan hordofuu fi komii dhaggeeffachuu danda'uun isaanii uummata naannichaaf hojiin cimaa haqasaa eegsisuun uumamuu dandeessisu yeroo gabaabaa keessatti hojiirra oolchanii arguu kootiif galata guddaa isaanii dhiyeessuun barbaada. ከፍተኛ ምስጋና ላቀርብላቸው እፈልጋለሁ. Hojiin misoomaa gurguddaan amma hojjechaa jirru kuni guddina dinagdeedhaan mirkaneeffamuu kan inni qabu galiin magaalotaa sirriitti immoo walitti qabamuudhas jedhaniiru. በኢትዮጵያ ውስጥ ከቦሌ ቀጥሎ ትልቁ ተርሚናል ኢትዮጵያ ኬስ ቦሌታኔ ተርሚናል guddaa jiru as jira yoo jennes riqichi guddaa as jira yoo jennes riizortiiwwan guguddaan ijaaraman yoo jennes istaadiyeemiin xumuramaa jira yoo jennes har'a Bahar Daar magaalota Itoophiyaa keessa jiran galiin ishee sadarkaa torbaffaarratti argamti. Galiin kun yoo fooyya'uu baate kantiibaan Gooshuu guddina ishee dandamachiisuu hin danda'u. Biqiltuu garaagaraa mukkeen garaagaraa dhaabbamaniiru. Abaaboon dhaabbameera. Kun hundi suuphamuu kunuunsa barbaadu. Sanaaf ammoo baasiin jira. Baasii kanaaf ammoo Bahar Daar of dandee of misoomsaa akka deemu abbootii qabeenyaaf mijataa namoonni keessa deemaniif mijataa magaalaa namoonni dhufanii qabeenya isaaniitti baasanii deeman ta'uu qaba. የሚሄዱበት ከተማ መሆን ይኖርበታል. Gudunfaa waan hundaa kan ta'e nageenya mirkaneessuun tokkummaadhaan hojjechuu cimsuun cimanii hojjechuu aadeffachuun yerootti sirriitti fayyadamuun dhimma xiyyeeffannaa guddaa barbaadu ta'uusaas kaasaniiru. ባህር ዳር በአፍሪካ ውስጥ Bahar Daar Afrikaa keessatti biyyaalee muraasan ala qubannaa xiyyaaraa fooyyaa qofa osoo hin ta'in dhugaa dubbachuuf magaalota gurguddaa Afrikaa hedduurraa humna fooyyee ta'e qabdi. Humni ishee kun dhamaatii keenyaan, yaalii keenyaan, hojii keenyaan cimee mul'achuu waan qabuuf jiraattonni magaalaa keenyaa nageenyi kennaa qaaliidha. Yeroon qabeenya guddaadha. Hojii hojjechuun badhaadhina biyyaa galmeessisa. Kanaaf waltumsi waliin dhaabbachuu fi dhama'uun bara yeroo kamiyyuu caalatti kan barbaachisu ta'uu hubachuun barbaachisaadha. ዘመን መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል.